Takkaahuu bishaan Hawaash irraa shidamti. Ee kabar bishaan irraa dhufe ifaan kuni. Ee san ammoo kan Rabbiin mammaaksaa dubbachuu jiru kuni bishaan wanni isiin irraa shidamtu zeetumaa huu jee ilaalamma. Kun eessarraa nu dhufu jira amma kan? Hawaash yookaan Abbaas. Bishaanumarraa shidama kan. Booma takka irraa shidan. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin inni eessa akkas ilaala. Ifaan suni zeeta muka barakaa qabuu irraa shidama. Mukni barakaa qabu sunuu zaytuuna kan tahe, zaytuunni sunuu bahaa seennatti kan tahini, ka wanni isii hijaaru hin jirre aduurraa jechu, haa ka shaamitti tahe. Yakaadu zaytuhaa zeenni isii ni dhihaata, yudii'u iftiinsu dhihaata, walaw lam tamsashu naarun ibiddilleen osoo tuquu baatee jechu. Hoggu ibiddi tuqe immoo nuurun alaa nuurin nuuruma nuurarra tahe tahe. Yahdillaahu linuurihi man yashaa'u Rabbiin ni qaceelcha nuura isaatiin nama fedhe. Wayadribullaahu lamsaala linnaasi maammaaksa akkanan Rabbiin biyyaa odeeysa. Wallaahu bikulli shay'in aliim humayyu beeka. Gaari. Allahu nuuru samaawaati wal ardi qaceelchaa warra dachii samiiti. Mathalu nuurihi sifti iimaana Rabbi ka mishkaatin akka fatiilataati jechuun akka qoma mu'minaati jechu. Fiihaa qoma mu'minaa san keeysatti almisbaahu jechuun Iimaanni ka jiru jechu. Qoma mu'minaa tana keessa iimaanaa jira. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, jee nabiinuu la. Sodaan Rabbii as jirti, qoma keessa jirti, qomaan Rabbi sodaadha akka jiru sani bar. Haaya fiihaa qoma san keessa misbaahun jechuun haaya iimaanni ka jiru jechu. Almisbaahu iimaanni sun ammoo fi zujaajatin qalbii keessa jira jechu qalbii mu'minaa keessa jira qalbii qoma keessa jirtu sun keessa jira jechuun ma mammaasaa addeessu jira azzujaajatu qaskase almisbaahu ifaan fi zujaajatin qalbii keessa jira azzujaajatu qalbiin mu'minaa suni kaannahaa kawkabun durriyyun akkuma urjii iftiinuu fakkaatti iimaana fudhatte haa iimaanaa iftiinse. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin muka barakaa qaburraayi zeenni isii qabsiifama jechuun qur'aana kanarraayi qabsiifata jechuudha. Qur'aana da'waa yogguu dhaggeeffate qur'aana yogguu dhaggeeffate zeeta akka gartee nama zeetatti naqeeti jechuudha. Akka nama zeeta ifaa sani qiceeti. Akka nama gaaza faanu san naqeeti. Khalaas taluma itti laa. Haaya min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin walaa garbiyyaan akka qur'aanaati jechu. Qur'aanni sunuu karaa yahudaa kan hin tahin, karaa nasaaraatis kan hin tahin. Laa sharqiyyatiniin karaa yahudaa kan tahin, laa sharqiyyatin karaa yahudaa kan tahin, walaa garbiyyatin karaa nasaaraatis.